bire jira ani arma fuudhuun qabu achuma dhaqeetiin laala malee asi keessa muudhu jeetuma dhiisee ma achi dhaqe ka'ee hoggaa achi dhaqe qaallichi qilleensi fuutee isa geessite achi geessite isa dura latka isaa god hayni armaan eessa achi dhaqe eessa jala jira kunoo achi isa dura gartee jira kanaaf waloo kuntum fi buruuji mushayyada mana dhakaa keessatti illee osoo taatanii rabbi jalaan baatan jira numa fuudhamti gartee ruwiine kana wanni niin jedhu addunyaa walitti bana nuti kun waan takka yogguunii fi nu galte hogguu wanni takka nu galte waan tana ni fudhannaa hin fudhan mallattoo diddaa harka wal caafnee armaa gal jarri suuta suutaa waa dalagu jira jarri suuta suutaa waa dalagu kanaaf akka gartee namni nama bulchullee ummanni kun gowwaa gaafa kaanii sadii kan jenne gowwaa gaafa kaanii san gaan akka jetteen jedha haadhaan dhageessanii umma akkatti dhalan si barsiisuu hii jetteen jaalummaan mujiyyoon haadhaan umma akkatti dhalan si barsiisuu hii jetteen jaal nuti gizii amma keessa jirru kanat yoo nama barsiifne malee namaatiitu waa garii nu barsiisaa bira kunne waliin sobee biyyan kanaaf hawaasa fi bulchan kanaas qaama mootummaatiin ba'an mootummaa wannitti mootummaa taate hawaasasiitiin wajjin waan hawaasni isii wanni kunnuun ta'uun feenuu jette marabbaa jedhanii irraa dhiisu qaban waan san nama dhiibuun qaban akka hawaasni mootummaa keenya beekin guddaan dhaqee qabaatus xiqqaan irraa gadii huwwumaa keessa ciisa yoo guddaan dhaqee qabaates gagadii kana keessa huwwumaa ciisa harreen akkam jettee jaan eegaan an du'e sarduun hin magarinii jettee jaan anuu biraayin kute maal gootii sarduun magartii kanaaf nuti wanniin irraa siyaasa'u jiru beenxeedhaanu jirtii taakka maallaqaan qabeenyaan deemti yahudaa dheeysiin beenxee afaan guuttadheetiin jira sodaa takkaan maletti amantaa teenya nu dhiisu qaban nuti amantaa teenya irraan kaanu maallaqaan ummata keenya ni binne jaanii garagalchine jaanii deemuu kana haa dhiisanii quraana keenyatti bobba'uu haa dhiisanii quraanni keessan bakkattiin akkanaa dogongora qabaa jechuun miidiyaarra ol ba'anii haasa'uu sanaa lakkisanii tokko lammeeysa ahbaash jechuun warra jaamiin ilma safwaan isii hoggatu warra jaamii ilma safwaan jala deemu ahbaash jechuun warra hoggaa muraasa dura olomaa teenya qara qawweetiin jalataa abbaan isaa yee jechisiise san naannoo tana keessa guuttee jirti naannoo tana keessa waannaan isaanii lubnaan irraa dhufeeti aandanya mangadirra jira araba inni yahudaan arma keessa jira yahudaan waan kanaan deema ifaa fi bilisatti barattoonni keenya naggaadeen keenya kadachii dalagatu hundummaan keenya ahbaashiin warra nama qaqqalu ija ginnaan nama sheekaa nama lama ajjeef hunoo biyya takka olii sani sheeka salaata subii salaatee deemu biyya maali maqaansi holota achitti isini jeessan ahbaashiin ummata nagee keenya kana booreessuu barbaadu kanni boo kitaaba kana meena waan keessa jiru isinitti naasawu mee kitaabuma tokko manaayin fidee dhufe laa kitaaba kana ni gartanii hangam takka gudda kitaabni kun ni gartaniimi nuti kitaabatti qabna ahbaash maqaa isiitiin isinii laal firqatul ahbaash yaa kitaabni firqatul ahbaash yaa jammaa ahbaash yaa nashaa'atuhaa akkami jalqaba argamtee yaa aqaa'iduhaa aqiidaan isii maalii yaa آثارها مال بلي سودينتية
maqaa kitaabaati kun olaal isin duratti aduun guyyaadha harreen ballayye qaallichi ni gartaniimi kitaaba itti qabna habaash kana qofaam kitaaba abbaa 22 akkanaatiin qaba kitaaba abbaa 22 waan habaash bichaa haaso waan keessa jiru dhiisi xalayaa walakkattiin gurradhee dhufe maaliin godhaayinisi adeemsa sirraa haaso maaliin jemma firqatul ahbaash jechuun jammaa habaash jechuun nasha'atuha akkami jalqaba argamte aqaa'iduha aqiidaan isii aqiidaa islaamaatihi aatharuha maal balleeysuu deemti aqiidaan isii aqiidaa yahudaatii tokko isiin ka argamte biyya lumnaan keessa safwaanii ilma jaamii ilma safwaaniitiitu gartee isa as baase gaafatti mallaseetiitu lumnaan irraa fidanii abdallaa fitina fuudhee biyya teenya keessa amantaan biyya waltaatu tanaa jaanii fidan aasaaruhaa jechuun wanni isiin balleeysuu deemtu mootummaa fudhannaan siyaasaa keessa jiraa jechuu habaash aasaaruhaa jechuun wanni isiin deemtu biyya qabannaa isinii galaa dubbiin ragaan kanaa too maali jennaan baandiraan isiin deemuu ni jirtu maal ati baandiraan tun amantaadha jettee ni fudhatta maal jettan biyyaan amantaan tun baandiraan islaminaa keessaa qooda qabdi waa'ee bulchiinsaan laalchisaami waa'ee siyaasaan laalchisaami mi amma yoon baandiraa takka bakkattii tana if duwwatti hidhee daawaa irraa godh baandiraa warra bitaachaa fedhu haa taatu fedhu teenyumaa waa taatu wanni ani mujiru maal garsiisa maal jechuu garsiisa siyaasaa jechuun garsiisu warri bitaachaatiif yogguu gabbaan baandiraan gabbaan mana isaaniirraas baandiraatiitu jira nuti tanarraa walaba mee maziida keenya kanarra laali baandiraa ni jira maaliif qaamni siyaasaa waan kana ija siyaasaatiin hin laalle waan habaash yaamu kan baandiraan isaan moyluuda jaanii gabbaanii akka fedhanitti haa dhiichisanii waan fedhetti namni fedhe waan fedhetti amanuudha dande'a maaliifii huccuu qabatanii gabbahaniin gaafii teenya ta'eef dandeeyse jechuudha lammeeysa maaliifii nama arrabsanii nuti nama tuqaan jirru lama sadeeysa namni biyya waliin fixu isii tana maaliif qaamni mootummaa nun lakkisaa nuti negee habar baadhu jechuudha boo akkanumaa biyyaan amma kitaaba kanaan ga'e inni guddaa agartaniimi walitti hidheen finnee beek tokkuma kitaabni kun laal armaanis jaldiin gurraatti armaanis gurraatti laal wata kalleen jidduun jiru gartee laa kitaaba guddaa kana eessaa sheeyni hanganni gabbataa gartee way qallaadhaa kitaabni kun bakka agartanii liqii fudhatanii bitatan darasoonni kitaaba kana bakka argatanitti liqii fudhatanii bitan malee kitaaba kana dhiiftanii maktaba biraan deemtan maaliif hundee isii isin garsiisa kanaaf nuti wanni nuti barbaannu negiya amma abbaan fedhe waan fedhetti amanuudha qaba nuti biyya teenya tana negiya barbaad misoomaan guddachuusii barbaad kursii irra taa'ee namni kursii tana gubbaa taa'ee maaliifii fi amantaa nama tokkoo calaqisaa akka siyaasaatti armarra taa'ee seeruma biyyattii geggeessu qaba malee fedhu kiyyaasaa ta'u ufuuf nan deeggarin kursii irra yogguunii fi taa'u seera biyyattii geggeessuudha qaba sheeka kanaan deeggare ji'ee nama miidhuu sirrii miti sirii galaa dubbiin kiyyaasiin jeebar kanuma silaa amantaa tiyyatana karaa kiyya deemu hogguu kursii sanirraa gabbu'e amantaa fedhe jala akka fedhetti gartee haa deemu achirra immoo amantaan isaa keessa jirti waan biyyattiidhaan wal qabatu adeemsa laalee adeemsi kun kaseeraatii miti dhaabbadhu anaanis jechuu kabirootiinis jechuudha gartee qabaa gartee jechuu kana kanuti gartee haasa'uu jira amma dheengadda haqaama mootummaatti himannee jiru aalima keenya muftii keenya abbaa keenya sheeka keenya muftii Itoophiyaa yoonii fi jenneen kijibu nurraa aakhiraman
sabri nuun jechuu isaaniitii isin barbaad isaanii isinitu anammoo gama boodaa qilleensarra ol baaniiti maata al-yawma arraan tana du'e ra'iisul wahabiyya waannaa wahabittichaa arra du'e haanoo akkam je'ee katabe mawtu ra'iisul wahabiyya laa yahzununa waannaan waabii du'uun nu yaachisu bal nastaraa rahaadha goona rahaadha irraa goona kunoo laal anuma jalaayi barreeffama saniis barreeysanii ol kannan waan namni san barreeysee gallakkise bal faraahu waraahatun li ummati muhammadin ije muhammaditti amanee jira beeytee inni rahaadha godhuu qabaa je ummanni muhammad olomaayin haraa haqaarra jirtu kanaa mitii je ولكن نحزن لموت على غير الإيمان وسوء من تا إسلاما قبتين جرّي دعي سنين نياكي ساجد لا يجوز لأحد الاستغفار لا إسا حرار مخدجون انتهوجي لأنه مات على الكفر كفر رتي دعي شيخ خيني باني شيخ آدم تولا باني خوان كان برئيسي إجا جنا خيس جر مقالا إجا جنا خيس warri boostii isaan godhe kunoo dukkaana armaay gurguru jira maqaa isaatiin beek kaanis armaa gurguru jira kaanis arma jira ijoollee ija ginnaati ifaa bilisattiin haasawu jogola keeysaa soqoo barreeysee gallakkise jogola keeysaa soqoo barreeysee gallakkise maaliifii fi namni aalima keenya arrabse maa seere jala nuuf hin oolinii hanga namni nagay hanga namni oli buumaa lakkisanii aalima keenya hin jaallannu nuti maal jettan abbaan fedhe du'e nuti ol baanee waa dubbanne kasaaniitiis duumatti hin jiru nuti dubbanne waa takkallee maaliifii fi aalima keenya arrabsanii akka hawaasaat ilaa amma eeyne nuu gaafadhaa jenne maal jetteen sana atuni beeyta akkasuma fudhate nuti mootummatti iyyuu jirramma gabbaaneeti kafalanna jechuu isinii galaakin je ammoo iyyeensa keenya kan armana jala jiraa beeki ka gabaasaa galu armana jala jira shaytichi kunii fi hawaasni kun anaannachuu jiranii jeenuu himu qabu isinii gala arma taa'ee dukkaana gurguru jira kaniin beeku guyyaa tokko torbaan kana keeysa baajaaji takkaaniin akkana deemu jira asumatti galgala magriiba booda afaan magriibaa mucaan baajaaji oofu isa beekaa dhaabee fi seeni jeen akkuma akkana ol jeetti baajaaji keessan na arge qullaadhaa beeki baajaaji anuma qofaa keessa jira firraa deemi jeen sheekha arrabse sanii beek qabee nuquuquun dadhabnee beek seera biyyattiitii jira jenneeti eeggachuu jira nin sobee gandaan nuti namni sheekha keenya arrabse yoo nuun gaafatamin ija ginnaa mana keessatti hin dhalummaas inni yoo nagee ka barbaadan ta'an nama san seera jala nu oolchuu himanne maas gudina Harargee baarrattis labsanne akka mootummaa naannoo Harariittis labsamne tokko kun lammeeysa qaallichi Lubnaan irraa arma taa'ee nama waliin fixu jiru kun kaarabaa kun haantanya mangadirra jiru kun biyya teenya keessaa nurraa ba'u qaallichi kun nama nu waliin fixu jira nu gallakkisuu biyya teenya namni immoo waan fedhetti amanee jiraachuun mirga nagee biyyaa booreessu jira kana biraan siichi tara deengaddaas galma jalanqootti walgahii godhan ta majlisul aalaan quban qaba asiin duraas akka godhan majlisul aalaan ka quban qaba amma alada as deemu kana Umar Kombolchaafa hagaafattiin re'isni keenya muumichi ministeeraa hidhesan kamaallaqa hatee beesan kamaallaqa achi keessa ummata saamuu turesan
Kanagee biyyaa booreessu santu galma calanqoo kana dhufuu deemu. Umar Kombolchaa ashabbaarii guddaa yooniif ijaan Umar Kombolchaa dhibbarraa dhibbatti. Naannoo teenya dhufeen naannoo balleessuu deemu, laaquu deemu. Qaamni mootummaa sagalee tiyyatan ani dhaga'uu qaba. Wanni tun amantaa laalchisa. Majlisul Aalaa quban qabu. Nuti waraqaa Majlisul Aalaa irraa fuunee ilaa amma waan nuun gaafatamin takka hawaasnillee nu dhaga'uu qabu takkaatiitu jira. Waraqaa Majlisul Aalaa irraa fuunee gaaf tokko bultii 15 dura qaama mootummaa biiroo negee silaa eeydu kanninee waraqaa teenya fuularra nu darbanii waraqaa tusii keessaa tasaanii qeebalan taqaallicha lumnaan irraa deemtu san. Nuti mirgi keenya yoo seerri Majlisul Aalaa eegamuu dhabeeti waraqaan tusii keessaa ta lumnaan eegam. Kun ni ta'a? Aboonuu ni ta'a kun? Akkanaan nu jiraa quba qabaadhu. Mee alada kana Umar Kombolchaa kun bakka kana dhufuu deema. Majlisul Aalaa quban qabu sagalee teessan takkaan caqasa. Mootummaan naannoo Hararii hagartee ra'iisa keenya pirezidaantii obbo Ortiniin hoogganamtuun aadde Misiraadhaan ka deemtuun obbo Abduu Jabbaariin ka hoogganamnee deemnu kun maaliifii fi walgahii adda addaa ta nagee booreessitu ta Majlisul Aalaa quban qabne qaamni siyaasaa waluma galan maanu dhiisan maaliif nagee kana nu wajjin hin quuqamneef maa ummata kana nurraan dhoorkine aabaashii warra nagee biyyaa booreessuu deemu. Kanaaf nuti arraas boruus amantaan firqaa ahbaash nunni taati ni fudhanna aboo ni fudhanna mee ahbaash hunyaan qabadhu kanatti rabbii si haa ajeessu rabbii si haa ajeessu rabbii si haa ajeessu. Akki isiin asiin dura gartee wayyaanee wajjin nu godhu jira wayi irraanfatame. Umar Kombolchaa qaallichi jaamu kun akki jee jaar isinii gala warra biyya teenya tana fudhanne jee amma achitti nuti ol yaanee ijoolleen teenya achitti dhumtee ol firraa dhoorku jirru kanaan akki jee Umar Kombolchaatiin baa eega isin biyyarraa galtanii aangoon nu harkaa baate isiniif kadhachuu jirraa isin bira dhaabbannaa jee wayyaaneedhaan. Allahu Akbar. Haya kana simanna jetti jarattiin keenya kun himee maal jettaan? Maal jettaan? Jara wayyaanee wajjin deemu kana ni qeeballa? Ni fudhanna? Umar Kombolchaa jechuun wayyaanee jechuun arraas boruus arma inni dhufuun wayyaaneen arma dhufu juntaa jettanii moo maal jettanii? Arma jarrisan dhufuu jechuun. Kanaaf intala sayoguu waan takka dhageenye yoguunii fi armaa gawway waanne isinis nu jala waan kana qaamni mootummaa keenyaa sunu dhagee'uu qaba isinis jechuu qabda. Mootummaallee waan kana dhageenye qixa sirriitiin jala buunaa jechuudha qaban. Warra immoo waraqaan Majlisul Aalaa ta seera qabeeyti nurra deebisee walgahii adda addaa ittuma qabachaa yaan walgahii meeqaan tam kan godhan kan nuti quban qabne osoo rakkoon takka ka dhuftu taate isin eessa jirtanii jeeti muumichi ministeeraa keenya ka Majlisul Aalaa Sheekh Ibrahim nu gaafata. Nuti armaa jarattiin kun ummanni kun waan nuti yennuun nu dhagayaan jiran kanaaf isinis nu wajjin dhagayaahi ka kursiirra jiru ka amantaan isaa firqaan isaa ahbaash sees kursiirra yoguunii fi taa'u waan ahbaash nuti haasa'uu hin qabu. Maaliif isaan kannu seerri seeraatu isaan kannin keenya yoonii fi teessi isaan kannu achirra taa'e waan seeraa haasa'uu malee abooniin sobee moo akkanum maal jettan? Naannoo tana yoo dhageessii kan barbaaddu taate naannoon ta'e ummata ahbaash kana nurraa dhoorkuu qaban. Dachii teenyaas hin irraanfanne. Dachii Majlisul Aalaan harkaa qabu. Majlisul Aalaan reisni keenya dura bu'ee biiroo barbaachisu dhaqanii akka hawaasni bakkattii sanirra waan hawaasaa jaab nu dhaquu qabanii Majlisul Aalaan maal jettan?
أكم جتان قال لك لمنان الرابكتنا تاو نجي أمستاو تنجرو نور راباسو قبدي موتمان الراس بروس لال والدندنجي والإنجران نو دندنجي راجون الجرمالي والرمى بداچاسنو والدندنجي دي منو باتي إسان جراچي سجير خيسا وامي قبل ليسان خناف يا أخي درك إيدان harka laagaa nama kaayanii nama haqisiisuunii sirriidhaame kanaaf akka nama nagiyan feenee tokko nu godhullee sirriidhaame qaallicha olii gad waraqaan shaabbaan akkanatti itti dhawamtee biiroo nageenyaa seentu nuti irraa quban qabu warra gartee muummichi ministeeraaf irraa gaxaree adeemsa keessan sirriimi islaamni biyya tana jiru takkaan beeka kajeen armatti nama lama taanee jiraannaa jaammu gooroo tanatti إسلامي توكمو لما أو إسلامي لما مو توكمي قراتو أداد نمو قدامي قال لي توكو مالك أكرشي دبا توكو خناني في أتنوسو بانيني وقوشي دا إنه دبي دبانو إن دباتين جاني دبا توكو خناني وقوخنا أجي دكي دبي خرار راغور تيارك وقوخنا دبا توكو چاول باسي فولر تيسان دربي nadagaya jeen wanni isin jechuu jirtan tun sirrii miti jeen haqaa keessaa calaqqisa keessaa dubbata tanaaf majlisul aalaa yeroodhaaf ka irra jiru kunoo anafaa akka kiyyaa kanafaa akka majlisa federaalaattis qoree fatwaadhaa bakka sanitti warra filamee dhufe anafaa akka guddina Harargee baatis itti gaafatamaan daawaa kunoo anafaa abbaan fedhe khawaarijaa haa taatu shiyaa haa taatu ahbaashaa haa taatu abbaa fedhe haa taatu namni amantaa islaamaatiin hoogganamajuu kursii teenya jala dhufee gattaa'ee waan akkanaatiin barbaada jee dura nurraa dhabuudha qaba malee alaan nama tokkolleefuu walga'ii godhuu walga'ii seeraan alaa arras boruus mootummaa naannoo Hararii ni gaafachiisa nutis ni gaafannaa gartee jechuudha. warroonni immoo waraqaa teenya dideessan nuti nu gaafatamuudha gartee qaba. Kanaafuu gartee inshaallah haasawee warroonni gartee sheeka keenya arrabse nu gaafatamee seera jala nu oolu qaban qallichi lumna nurraa ba'uu qaban maqeessa ahbaashiin qixa sirriitii waan itti amante jala deemuudha qabdi malee negee biyyaa booreessuu sirriimi waan halaalan nuti firraa eeynu arma gaffiduun sirriidhaa miti. Kanaafuu gartee inshaallah رحمة ربي نوحاقنو رحمة ربي نوحاقنو بيتين بيا نجيا ربي نوحاقن بيتين بيا نجيا ربي نوحاقن آباش ربي سيها عجيز آباش ربي سيها عجيز آباش ربي سيها عجيز وايتين ربي نوحاقبا وايتين ربي نوحاقبا نجي بيتين ينيقنو نجي بيتين ينيقنو نسوم بيتين ينيقدم نامي أمنكم فرر نجي نياتيمي فرر نجي نياتي kanaaf abbaa fedhe haa ta'u waan hawaasni irraa waywaatu irraa lallabu kana dhageenii fi seerarra nu oolchuu qabanii khayrii duniyaa akhiraa walin rabbi nu haa qabu hamtuu duniyaa akhiraa rabbi nurraa haa qabu diinii diinagee islachuu walin rabbi nu haa kennu waan diinii fi diinagee fi tolle rabbi nurraa haa qabu. عالم خيجة جنة ربي آخنو جنة الفردوس ربي آخنو جنة الفردوس ربي آخنو كل خاتم ربي نوحاتولجو كل خاتم ربي نوحاتولجو رحمة نك يا ربي نوحاروبو توبة نك يا ربي نوحاروبو بلاد الدر آخرك بمي ربي نوحاروبو بيتين بيا نك يا ربي نوحاوس وانا لالت من رأي سنة جمع بيزيد ربي نوحادي بيزيد ربي تياور جايز بيتين بيا نك يا هذا بيا نك يا هذا بيدك يا هذا آمين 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 أسبوع دركة جمنان نتي أرماني هيرا كبالة ونو كباها موت منا نوراري يجودي ناسبوع أنا مخايون أنا مخايون وأنا رجعت أنا مودة يوم بعد نتي أرماني كبولة فيرا موت منا نوراري كيجينا